Wallaahi dhumati akka lubbuutti si jaalladha bakka. Nashiidaa takka sii ja'ume. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, duraan dursa eenyu siin jedhan? Salmaan naa jaani. Okay, Salmaan Salmaan eessarraayi? Har'aaf Diredhaa nan jira, Finfinneen jiraadha, garuu kan itti dhaladhee Galamso. Okay, maashaallah. Salmaan, gaaffii takka si gaafadhu. Gaafadhu. Ummaan tee lubbuun ni jirti? Ni jirti, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mee Salmaan, jaalala ummaa keetiif qabdu ibsi yoon siin jee, akkam jettee ibsita? Ummaa tee hangam takka jaallatta? Jaalalli ummaa tiyyaaf qabu jechuun, jaalala haadhaa ibsuu jechuun, tola itti ooluudhaan ibsita malee akkanumatti taa'uudhaan hin ibsamu. Tola itti ooluudhaan garuu isii gammachiisuudhaan ibsuu dandeessa. Bifa saniin malee ibsamuu hin danda'amu. Haalaan hedduun waan hin jaaladhu. Kanaafuu ummaa tee hedduu jaallataa jechuudha. Haalaan. Okay, ammaan tana dhiifama wajjin irratti dawwaltee, ummii tiyya yoo nan gaara si aarsee si mufachiisa jiraadhe dhiifama naa godhe, hedduu takkan si jaaladha jechuun ni dandeessaa? Inshaallah. Okay, dawwaliif. Hello, assalamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ummii, nagaa fayyaadha? Fayyaa jirta? Jirra, alhamdulillah. Alhamdulillah, waan qabda. Nagaa, mee waan tokko si gaafadhu. Ee, na gaafadhu. Ummii, yooniin hanga har'aa si mufachiisee jiraadhee dhiifama naa godhii, hedduun si jaaladha. Maal na godhe waan takka godhe? Yoo dhiifama yoonii fi kanin si mufachiisaa ta'e, hedduun si jaaladha, ummii tiyya. Anillee hedduun si jaaladha. Akka abbuutti si jaaladha. Maaliin waan takka godhe, maaliif dhiifama na gaafadhu? Hayi, lakki, useenuma nakkamoo si gaafadhe. Yeroo isaa fi maal taate? Maal deemuu na barbaadde? Haa, lakki, deemuuf miti. Akkanumatti si gaafadhe, ummii tiyya. Umaan taane gaa. Umaan taane wallaahi. Hedduun si jaaladha boo wallaahi. Jaalala ishii akka itti himan hin beekanii bara. Ee wallaahi. Wallaahi hedduun si jaaladha boo. Hedduun si jaaladha anillee. Maal ofii nama qabdaa mire? Nagaa wallaahi, ummii tiyya. Ayyee, gaafoo nagaa sitti haa ta'u. Jaalala wayi qiimama qabdii koo, jaalalti ilmoodha. Ayyee ayyee, wallaahi anilleen akkasumatti si jaaladha, hedduu takka onni irraa. Wallaahi dhumati akka lubbuutti si jaaladha bakka. Nashiidaa takka sii ja'ume. Ee eeti. Jazaan kee guddaa ummitoo, osoon siif laadhee lubbutoo, sitti xiqqaataa jiruntoo, firdoosi galchii rahmaan ummitoo, jannata galchii rahmaan ummitoo. Jazaan kee guddaa. Awoo wallaahi rabbiin atillee irraa olii si haa deemu. Ayyee ayyee, ummii tiyya, assalaamu alaikum Dhiisi amma warahmatullahi. na amma na boochisuu hin ta'u. Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi. Ayyee, waalaikum salaam warahmatullahi. Ayyee, hedduu si jaaladha. Wallaahi ana waa hedduu takka na dhaga'ame. Rabbiin umurii siif haa dheeressu. Gamanumaanuu nashiidaanni ammaan tana ummaa isaa gaabbise kuni nashiidaa isaati. Obboleessa keenya kanallee jajjabeessaan isiniin ja'a. Kanaaf mee maaltu si dhaga'ame? Wallaahi hangana jee waan ummaa tiyya hedduu akka obboleeyyanii, akka saahibaa akkasitti wajji taphadha. Hedduun ishii jaaladha. Wanni itti sababni itti nashiidaa kana baasellee sababa gaafa duraa yeroo isiin hojjettu hojii irratti yeroonii fi namni isiin geenye wanti jiru saniif jechaan akkasitti wanti hedduu na dhaga'ame nashiidaa san. Munshidaa miti, garuu immoo akka nam tokkotti ummaa tiyyaaf munshidoomuu qaba jee ummaa tiyyaaf baase. Akkasuma wallaahi jaalala isiif qabu irraa waan himu hin qabuun jaa. Galatoomen siin jaa. Mee gamanuma wanni ati dabarsuuf yoo jiraate. Gamanumaan Hamzaa Motivation, wallaahi mucaa kun nama hedduu, nama haadhaan wal dhabee, nama abbaan wal dhabee, obboleessaan wal dhabee hunda bira dhaabbatee walitti araarsuudhaan tokko godhu jira. Namni nama walitti araarsu jechuun, rahima waliin maxxansu jechuun, guyyaa borullee dura irratti wanni hedduu takka wanni jiru rahimummaan tun hedduu jabduudha. Wallaahi mucaa kanallee akka jajjabeesseen siin jaa. Hamzaa Motivation gama YouTubaatiin Hamzaa Musa subscribe akka gootaniin isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomin siin jaa. Hundi keessanuu galatooma. Hundi keessanuu jaallatamtoota.